feete bara. Ada hojirraan dhufamiti. Hee jedha maali? Kaameraa bannee jirra maal ta'uu irraa waan kadhanii maa? Yoo bante afura waachuu hin danda'u. Mana kitaabeen akka fadanitti fakkaata. Isaan irratti afura baafachaa jirtanitti fakkaatan ammoo. Eenyu irratti? Warra ijoollee warra lulaalan irratti. Maal isaan irratti nama afura baafa? Ishee nagaa gaafadhu maal lagashee misaa kee fayyadame deema. Nagaa jirtu akkam jirtu fayyaadha. Nagaa keessanii jirtu akkami fayyuma nagaadha. Isin baga jiraattanii hundumti keessanuu lafa jirtan hundumaatti nagaa waaqayyo isiniif haa ta'u. Nullee jirra galata waaqayyo jirra nulleedha. Egaa ammoo kun waan haaraa qabannee isin dhiyaanne jirra. Isaanitti isin dabarseera. Aayaa sa'aatuma misaa nyaadhu dhugii deebii fedhan. Isaan haa dubbataniifan. Maal dubbadhu misaa dhugiitii nyaadhuuti asuma naasaa irra deebii fedhan. Misaa dhugii. Nyaadhuutee nyaattee deemta kana dhuddee deemta kan mooqa. Eecha biddeenoo. Biddeeni. Biddeen maali? Waan dhuganii moo? Dhugii eegumti midhaan akkam jirtu obboleewwan kiyya nagaan nama gaafadhaa kume. Nagaa boodatti deebitaa eecha biddee fidi. Nagaan nama gaafadhan jedhe kunuun sii dhiyeessee nyaadhu. Fayyaa jirtu obboleewwan kiyya akkam jirtu nagaa keessanii ani jira obboleettiin keessan galata waaqayyo baga jiraattanii sin jaallanna. Nyaadhumnaa nuti waan nan dhugiitti kan deemu hojii. Yoo barbaadde immoo kun mooqa dhugii ati miti jechuudha. Argitanitti waan inni na godhe dhugi. Ani immoo nyaadhu dhugi kaafudhu. Waan inni na godhe. Ka waan na goote ati miti kana ndaaksisu jettee kunoo na gubdee asitti irra na goote mucaa kee baattee dhuka ideem iddoo kana naan jettee. Ndaaksisu dheetas si godhe. Mucaas baaduu ati biizii keessa baaddadhu dhaqee daaskifadhattee biraankii na gooteeti ani immoo biraankii sin godhu kunoo sumatti daaskiftee si gaabbase. Yalla mucaarratti nan iyyisiise. Biddeen mana hin jiru. Hin jiru biddeen. Hin toshineen. Ka'een deema ka hojiitti maal qichaa. Dhugii siin jedhee bakka kunoo ximitiin jira barbaadda aannan illee. Garaa duwwaatti na ximitiin. Aannan illee jira. Dhimma keessan mooqa hojjetadheera mooqa nyaadha bakka. Naa eebbisii yaa ofii maqaa jedhame. Maa inni mooqna kana? Maasi gocha. Ani marqaa godhadhee nyaadhu dhugate sana. Dhugii ka'ee deemu hojii qabda miti ka'ee deemu dhugiiti. Tol maamila ta'a. Ani kana bullaa bitadhee hojjetadhee. Kanaafuu kun kan kooti. Situ beekaa yaa rabbi. Noon aadaa walan bakka hojiiti. Kanaafuu kun kan kooti ati kana fayyadami deemi. Lamisaan hawwataa bakka maxxamu. Tuquun hin danda'amu. Wayi. Lamisaan hawwataa bakka bu'aalaa hin dawwan. Nice. Dawuleen abbara. Si dawaleen ture dawaltee turte sin jedhama. Atamaan kee dhugi ka'ee deemu bakka amma kan koontu qiini waaqayyo naa eebbisi. Ati bitii kee dhugadhu. Waaqayyo naa eebbisi maqaa gooftaa Yesuusiini. Isin immoo kottaa nyaadda marqaa maaliitiin maqaasa? Marqaa bullaa. Marqaa bullaa? Marqaadhaan bullaadha moo? Laa bullaadha kun marqichatu. Akkuma isaatti bullaadha. Eenyudha bulla? Ati kakkee nyaata dhugadhu deemisiin jedhe hankesii qopheesse miti. Isaa wajjin haasaa Walitti naqadha akkasaan. Aannanii fi ati miti waliin makitaa? Maalan godhani? Hin danda'amu? Maal jechuudha? Rakkoo maal qaba? Kiyyomaati kun? Akkamtu waliin makita? Hangee ishee waliin makatu maal laga ishee kiyyaa qabuun? Waayyoo dhuguma waaqayyo waliin makita soorsa. Haa qorruu akkana gootanii? Kana gubaa jedhama. Dati sagaraa guttadhu kan ka'u. An koontutti miti hirma uumaan kun margaa. Amma barri dhufutti akkuma waan inni godhatti bulu. Oona sabee kakkeetta washi. Yoo bakka soorsaan haaroo bichaan hin beeku naa galuu dide. Bara yoom akka taartu bichaa sajjii viidiyoo jedhee yoom akka si aarsu bichaa waaqayyo naa beeku. Ani macaa qulqulluun dubbisa ka aariin eenyu ilma nama eechaa akka ta'e. Ishee akka keenta'u nyaadhu. Anillee si aarsuuf hin godhe malee kophaa nyaachuuf miti. Si aarsee viidiyoo fuulduratti akka tuusaan laalanii. Sirrii miti. Yaada kee wal makte sirrii ta'e sirrii tokko ta'e hankoontutti. Hodhu keenyaa gidde. Nan du'e egaa. Yaada kee wal makte. Akka isaa laalaa ka argitanii maal godhi ciniinuuni
Nyaara moo dhugaa rabbiin geetaa dhimma kee waliin makti. Kiristoosii soorsa waan akkanaa sirraa takka barra. Dhimma kee waliin makti dhugaa waaqayyoo. Geetaa ela argamu baddi dhimma kee waliin makti fidas. Fidas hin barbaadu. Dhimma kee waliin makti akka eebu keessatti deebi'ee waan guddisi. Maa waliin makti ittiin dhaqisiin jennaan ittiin nannee ati toosaan siraadhaanii mucaaratti maana iyyisiifta. Jechuun sirrii miti kaa. Sirrii erga taane nyaadhu qaba marqaa. Dhiirri marqaa nyaata soorsa. Amma irraa addunyaatti osoo kan. Maal ta'e aannan ejjera kee? Aannan Fatimiitiin biyya isaatti walitti namaan osii qoruu foon lachanuu asii kaa'e. Ani kophaa koo gara nyaata siin kennu dee. Nkasii jedha. Maal waliin jalaa maal ta'ama minyaa? Ngaa'u. Maatiin beekamu dee magee beekamu. Kana dhugisii shaggaadha. Laak maa nan du'e qaba. Anu adii isaan jaalladhaa akkatti. Boleewwan koo isin irraa fadhe dhiifama oodhaa. Lafatti bu'aaraa bullaa. Ana unan gushine isaan gushitaa. Gushitee ana. An dubbannaa ammoo. Laqqaamaan jennaa fi maal jenaa sumnaa ijatoo guddinu gootee irra si aarsuu hojjennaan atoo aaruu diddee. Bullaan bishaan jedhama kana. Ay afaanis fedhe. Kana wajjin sun sukkaara qaba. Damma qaba sana wajjin waliin maktee dhuftee kana akkamitti kana goota. Haafuuri? Gaafit. Hamtaaf. Kunaaf. Himan balleechi. Ani dhiisisiin hin jenne. Anoon dhugumaa nan du'e hin barbaadu dhugaa. Sukkaaratti na dabaltu kun. Sukkaara dhugaa rabbi hunda isaatti naqee Kun barbareetti na dabal. Akkuma achi jira barbareen kee biradhu. Dhugaa. Akkamitti ati meetii fintinii walitti nammas dhukkubeera minaa nyaadhume. Fayyaan qabu haa qorru minaa nyaadhu. Ati irree ana aarsummaa maal barti nette dura isaa? Kaaxaartu bane. Dhugaa egaa. Maaltu na aarsa bichiqqoo lama jalaa hangoo kophaa ka'ee baddee. Ani koo akka taartuufan isa wal bira kaa'ee asi dhoowwadhee kan nyaatu bane. Afuuruma baafannaadhaan jammartee durayyuu. Duraanii biddeen nama qubsu gootaa irratti beekuudhaan. Oduu duraan beekadhe. Iddoo hojii kiyya biratti illee hafe. Maal nyaattu kun baay'ee jira. Namni naannoo qaxabbatee nama eega. Bullaa dhadhee kan naannoo guute. Baxabbatee itti nama fuulduratti na rubsa akka dhugaa rabbi. Nama fuulduratti. Biddeen irra gootee manneen. Bullaa ammaa sitti ta'e koo dhadhaa qabaa bara. Dhadhaa biyya icha qabaa wallaggaati moo kan jimmaati moo kan boronaa. Dhaqaa jiru jira qabdee. Fayyaa dhadhiisuu jinaasaa baxabbattee itti baxabbattee itti. Jedhee kanan jedhee jechuun marqitee jechuu kooti. Kun nyaattuure maal deessitaree maal nyaatta maal sii qopheessuu deebiin si gaafadhee hojjedhu. Natti daf qaara. Siyoo sitti hin daf jedhee. Abeet bullaan dhuguma shaggaadha. Taphatu na daf gisi. Karaan bullaa. Waaqayyo si baadhiisu dhugaa rabbii soorsa dhugaa rabbii nama garramta. Karaan bullaa. Nyaatture. Waanuma fakkaanne bullaa. Nyaatture foodha. Matti matti birraataa ammatti kaameraa fuuldura waan jirtu malee akka buluu ishii kana kee hafuute. Ol fuutee dhudhu wallaalee taanii ammatti waan isaan fuulte isaan waan marqaa nyaataa dhiirri jedhanii qaanofteeti malee. Karaan bullaa. Muudii kee wallaalee. Jenneetuma bullaa. Dhugaa rabbi muudii kee wallaalee soorsa waan maqaa. Karaan bullaa. Waan birartuu fi qaanofteeti fi oosh. Waanuma hundumaa nyaannee bullaa. Karaan bullaa haadha mitii fi aannan walitti naqneetuma bullaa. Misallee makeedha. Arganii rukuun isaanii walitti naqee. Karaan bullaa manuma kiraayif gadi jenneetu bullaa. Abboon qalladii nyaadhuun deemta. Dabalaa jiru immoo. Isaan dhugiin kan nyaadhu qaba. Aannan ifate miti walitti namaa dhugaa waaqayyo soorsu. Utuu bassoof hin dhugoon. Bassoof aannan illee osoo ta'e sirriidha. Namni. Wal calalaanchi wal dheecha. Mirti dugdaafaa shaggaadha. Lakki kan fayyadamu. Amma sukkaara hin qabne rakkoosa.
Aqeessi bida. Annume ni galee. Dhugaa fitee duruma hin qabsu kaaraati miti xiqqoo hin jiru. Amma si aarsuun kaameraas kaa'e moo kophaa nyaachuun kaa'e moo maal haasa'uun kaa'e hin gadhiisa moo hin gadhiisu reekan. Dura naa deebise. Akkaatuma itti namni waa hojjetee walii nyaatee walii nyaatu kanaan dura na arrabsan jarri kun marqaa dhiirri nyaataa naan jedhan maaliif jedhanii Marqaan da'u dhiirati nyaata dhiirati hojii hojjetaa bula waan ta'eef. Ganama dubartiin marqitee kan nyaatu qabu yoo dhiira. maal hojjetaa bula? Beektaa Isinuu beektu kaa waan hojjetee bulu. Isin ani hin beeku isin beektu. Ati beektaa? Akkoo nyaadhu iyyuu dhiiratu nyaataa iyyuu marqaa. Dhugaa dhiira nyaata maaliif beektaa? Galgala dadhabaa waan buduufi. Galgala maalitti dadhabaa? Dhaggeeffadhu kaa dur. Ganama dubartiin kaatee marqaa marqitee bu'aa isaa kana hojjetee fi nyaate. Mukumatti baatee Dubbisaa kun akkana jabaataaf dhaqee. kan biraa hoo? Bakka hin jabaata. Isinii marga ani yaaduu jechaan qaba argitaniirtu. Anis waan tokko dubbanne kan biraa kan jedhesi. Kan biraa kan jedhesi ani maalan dubbanne. Jechuun itti dhaabba dugdatu jabaa jettee Sorsa dhagaa jettaa biraa waan dhiyaatu fedhee dubbisuu qabatee itti qaban waan dubbachuudha. Isin akkuma jiraayi. Isin akkumeera bakka dhiisi. waa kana akka kana maal afani engaddan bite waa bullaa kana waa atimiitii kana argitan bullaa kanaan dugda ishii kana dhukkume fi akka ishiin naa jabaattu kan argitanii dullattiidhuma dullatti obboonni dhee fakkaatti. Furdadheera. Anu cufaa samuuna darbe cufaa waan biraa yaadan ture. Immoo Isinitti himu booda isinitti himu. Jechuun mucaatu kaa'afan. Nyaadhu qorraa jira. duraan immoo Maaliif tokko illee isaan hin gursine ta'u. Maaliif hin gursine? Ijoollee biyya meeqa sila? bullaa jechuun koo warri wanti ni jiran hin beeku maalirraa akka hojjetamee nyaata Warri kam? Walisuun sin beeku maal warri karaa keenya daakte sin beeku warri karaa boon beekanidha. Isan dhugiin isin jedhe nyaadhu dura. Hin barbaada dhugii isin jedhee bee dura nyaadhu. Dhugee fixeetan hojiitti deema. Nyaadhu kaasa kana dura. Hundaa. Bitteeree hojjetteeree gallee. Hoo hin qaaneffatiin bakka ija qabaddaa sin dhiirri nyaatuuti ija qabaddaa. Bakka nagee. Durattumaa amma kana. Amma kana nyaadha duratti. Mi'aa bu'u. Baay'ee nyaadha. Minaan irratti qalladii dhugaan yaadee jiru beekanaa nyaaddaa bar. Qorraa iraabe. Bakka nagee. Arramaaramiidha. Dammoo waan taale dubbachiifte dhagaa. Laa ijoollee akkana godhattu maal godhan beektaa? Xaatti godhanii nyaachisan. Ani immoo nama guddaa waan taate. Hiinko. Kayi narraa. Fudhadhoonis maalitti sii dabalu? Dubaree moo dalaatti godhu? Karamitti deemaa irra biyyi kun? Duraan karmatti deemaa irraa dugdee akkanatti deemaa. Biyyi kun karamitti deemaa jira jara keenya? Situ nyaataa jira jarri maal? Bishaan bullaa ta'e, bishaan immoo atimiitii ta'e, aannan immoo atimiitii fi anniit walitti namme. Inni badii keeti gaa. Natti walitti nagee. Maan nan du'ee sii kennaan qofa. Ani beennu innee barsoorti. Narraa fudhattee bara. Deemi bakka akka keen ta'u dhugi. Bakka nagee. Nyaadhoo isheerraa. Bakka shawuu jennaan dhiisi bakka hin gaamaa si aarsaas Bakka hin nagee. jiru. Si aarsaas hin jiru. Fayyaa nuu ta'aadha. Sin jaalanna. Viidiyoon biraan walitti deebitu nagaan tura suursaan aaruu didee illee nyaataa nyaata lama fideen aarsadee yaade. Anuu naaruu bakka nu daawwadha. Laayik godha. Maal si daawwatu re? Sabskiraayib godha. Xumuru. Maal taferee duubatti waan hafe